Galateeffata. Egaa gammanne hundi keenya. Egaa ani baacoon isinii dhiyeessaa. Baacoon kun immoo ana qofa miti har'a hunda keenya hirmaachisa. Kanaaf sagantaa ittiin isinis hirmaachifnu sagantaa qopheessineerra. Ani sagantaa baacoo tokko isinii dhiyeessaa ammaa jechuudha. Namichatu baay'ee machaa'e. Hedduu machaa'e. Humnaa ol machaa'e. Haadha manaa isaa galeetti harka bitaatti cabse. Achi isheen immoo maal jettiin seetanii akkamda cabsita mootummaan mirga nuu kenneetti. Anis mirga keetti yooman bu'eeree harka bitaa kee cabsee bari jedheen jedha. Kan biraa tokkonitti isinii dabala. Namicha tokko hedduu machaa'e. Hedduu machaa'e humnaa ol machaa'ee toon deemaa oduma deemu mana isaa donga'iin dirreerra rafe. Irrafe lashedhee irrafe. Achi rafee hirriba isaa dhuma bokoksaa jiru hattuun dhuftee tokkisiisaa keessaa maallaqa tokkollee nan beeku. Kana qofa fudhattee deemtiseetanii rifeensa isaa mul'uu gooteetti irraa haadde. Achi hirriba isaa rafee ka'e amma dammaqe. Ka'ee kiisa isaa qaqqabannaan homtuu hin jiru keessa maallaqa. Nan bade nan iyye uummanni naa birmatoo mataa isaa kana yoo qabatu mataa isaa irra rifeensi hin jiru. Kuni ana mitadee xiqqishii dhiisee deeme. Tokko isinii dabala ammasii namichatu hedduu rakkatee amma bosona deemee Waaqayyo kadhata. Waaqayyo maal jedheen seetan? Yaa Waaqayyo hedduu rakkadheera maallaqa 100 naa kennedha. Qarshii 100 jechuudha. Garuu akeekkachiisa 99 taanaan hin fudhadhole. Achi namni tokko bosona waan ta'eef duuba isaatii dhaggeeffachaa jira. Ela amma sirra deebi'eessitti maa 99 hin fudhadhodha namichi kun. Hin fudhatu erga ta'e waa inni godhu laala. Namichi bosona keessaa dhaggeeffachaa jiru sun 99 ta'a. Illa kaa'ee 99. Ammasitti deebi'ee lakkaa 99. Sadaffaatti deebi'ee lakkoofna 99. Yaa Waaqayyo gaafa argattetti naa guutta qarshii tokko fudhatee jira. Amma sagantaatu jira naan jechaa jirti siyoonni ijoolleen faaruu tokko isinii dhiyeessinaan nu jechaa jirti faaruu tokkummaa jedhu ijoolleen qabatanii nu dhiyaatu isaa wajjiniin turtii gaarii ijoolleen dhufaa jiru harka rukutaafi harka Amanti